السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتور دفتوتا كون كيساني فيما الحمد لله نجافيا كوتي سن اللي بكجرتنا ربي نجافيا سن هاتاسيسو جامي كتار وجنها أقوله إن شاء الله لايكي قدا غير فيديو أكسي يجتا مجلتني لايكي قدا سبسكرايبي اللي قدا شو أنا منيتو سبسكرايبي إني لاسن أنا كمارجتا نسبرتي كرسيني هتشوف جنة بسم الله يانو فريال لتشا قارا ولمك نبوكيتن كايلو أنا جوبا قتيتي جنة التنقني تدين جوبا قارتي بايتوك الحمد لله كرسيني نيانو أما كرا هيلو أنا أبكيسو وهي سبرتي ولين أبكيتني كان ينوتي سين كرا هجيتي كاي دادا دان كنتو ما كان كيسي غاسي أتكوس كنت في أما فرأتك كيس قدو في من سليمو هذه كيادو لا متاكي فجاجة يا الله الله يا قد جدي سيس الرسو فاسي قدو فاسي قدو متاكي الشيت أبدو كمان قرارة بودي لا دون بينسي متشاشي مكان كماني لا إلوانينيو ماماتي هو كم ماماتي مو كم باباتي أتي ماماتي نو قافا ما نبرم سادك إلوانينيو سنجدن ينيتان لا مكان كينيو نيو سنجدن مالجتان لا إلوانينيو ماماتي كم ماما الله نو كم بابا يدما ماما ويا ماما جلتا ما كم تجلت كيف قوتا بالله نانيا جتارتا بتبدو قامي دردري من يجارمي من بريدو سي فوتون سي كاسا منكي فاقول يجارمي نانيا كوني كان نانيا متي كون كم مناتي من التجاري من يجاري hello anaan ganamaani silkii bartee yeroo hunda silkii ilaaluu barbaadde jechuudha. Silkiin immoo ijoolleedhaaf bareedaa miti. Badaa tokko dhiibbaa sammuu, dhiibbaa ijaa waa baay'ee irraan gahaa. Garuu akka tasaa ta'ee ganamumaan ji'a lamatti jechuudha kan isiin silkii barte. Ji'a lamayyuu geesseetti bismillah. Akkasiin hin boonye akkasiin isatti viizitaa ta'ee banee tun jala kaa'u. Akkasitti sana jalaa miidhamtee amma garuu dhiisisuu fayyaalaa inshaallah rabbi jedhee annaas biratti kun akkuma argitanuu daftiin qorra ganama gaashaayin illee dhugameera. Bunni immoo dirqamaa suusii bunaan qabaa dirqama ganama yeroo daakuu lafa kaa'aa buna isaa keenyaas akkaayin daakuu lafa kaa'ee fayyadamaa. yeroo immoo isarra isa kanattu namaa si'ataa. Iskaffiin kunis gaarii miti jedhanii gaafa yeroo garaaduu wanti hin taane yoo xiqqoo ta'e maan jedhu shamarran keenya namoonni garaa duwwaa dhugdan ganama garaa duwwaatti nuginaa waa nyaadhaa qursii nyaadhaa kaa dhugaa achitti badaa of miidhaa turre waan nu fayyaduuf nu fayyinnes waaddan baasiin keessatti ani garuu shaayii haliibiin fayyadama malee achitti iskaffii kana yeroo baay'een fayyadamu booda kanarratti fayyadamuu jalqabeen ture. Nagaraa duwwaa nagaadhaa badaa isiniidhaa. Garaa duwwaatti fayyadaminaan isiniin jedha namoonni akka koo buna jaallattan. Asitti kanallee dhugnee qaama keenya ho'ifannee gara hojiitti kaana baay'ee qorraa roobaa gannaa ajaa'ibaa keessa jirra jechuudha. Akkasii asumaanuu dhugnuun isiniin jedha. Naannus kaffeen kun hojiidhaa fi baay'ee tokko salphaadha waan tokko taabii wayiin qabu. Bunni keenya egaa buna isa keenyaa dhaabbatanii dhuguun piroosesii guddaa qaba. Garuu guyyaa guyyaan hin dhaabusallee yeroo tokko akka aayidaa keenya daakuusaa lafa kaa'ee fayyadama. Kana garuu yeroon baay'ee biizii ta'een dhuga jedheetaniin haala kanaan bitee yeroo tokko fayyadama jechuudha.
akkasii gaa as biratti misaa moo irbaata malaata irbaata garuu misaa miti namni hin jiru ture qanii guddaa ani keelwaanaan qabaa keenya oollee kanaaf misaa wama jiru nyaannee irbaata hojjechuutti kaanee jechuudha sila namni ganamaan ka'ee misaa hojjetasaa akkasii gaa guyyaadhuma garuu badaas dhi'een jedhamu kunii ani asrii boodan kana hojjechuutti ka'ee jechuudha akkasii kaala kanaan shunkurtii keenya quncisnee bakka 2-3 babbaasnee haala kanaan daakkannee distii keenyatti naqannee irra keenya jechuudha maashiniin kun baay'ee tokko aara galfiidha shunkurtii kiiloo tokko ol yoo darbee harkaan muruun namatti hin tolu jechuudha gimaash kiiloodhuma yoo darbee gimaash kiiloodhaa gadi garuu daakuunis namaan mijatu akkasitti shunkurtii daakkannee irra kaa'annee ammas biratti timaatimii akkas bakka lamatti baasee sasi maalisaa moo hudduusaa moo maalisaa jedhan sanarraa babbaaseen daaka jechuudha shunkurtiin irra kaa'amee jira maashaallah as biratti immoo foon argitan kun haala kanaanii kiiloo irraa bitee murree adiitti baasnee allichaa bichuu wayii fi qayyee hojjenna jechuudha allichaa lawanadhaa kan hin hojjedha barbaree diimaa badaan shaqxu akkasii ganaadha siin jireef waggaa 3 foyi namoonni fa'i guddoo isinitti fakkaatu elwaanaan viidiyoo irratti akka waggaa 5 fa'i namni se'ee mana barumsaan gallee ammallee jedhu fa'itu jira ganaadha elwaanaanii waggaa 3 foyi yeroo dheengadda manni barumsaa maskaramii darbe banamuyyuu waggaa 3 hin geenye akkasii mana barumsaa asii immoo 4tti malee fudhatan keejii jechuudha keejii ijoollee si'attee garuu haasoftee maal jettee maatiin sobee waggaa ijoolleen waggaa 3 foyi afur jedhee galchuu ni danda'a garuu elwaanaan afaanis badaa hin hiikkanne yeroo sitti amma xiqqoo eekkataa jirti egaa inshaallah miyaalana yeroo manni barumsaa banamutti 3-4 guutu mee garuu inshaallah keejiitti nan galchee yaadaara amma gannagaa manni barumsaa cufameera ji'a 2 booda jechuudha inshaallah itti galcheetan ilaalamme akkasitti gaa kunoo waxii keenya qudhaan laataa jirra barbaree maalii shunkurtiinis bilchaatee barbareenis bilchaatee waan hundayyuu akkuma argitan kanatti nannaqnee egaa viidiyoo nan gaggabaabsee malee waan hojjetan tokko waraabaa ooluun baay'ee tokko daqiiqaa dheerata jechuudha namoonni immoo viidiyoo daqiiqaa dheeraa ilaaluun jaallatan kanaaf ani gaggabaabseen isiniin jedha maashaallah as biratti akkuma argitan waa hundatti nannaqee xumureen jira waxtiin chikk jedhee barbareen itti danatee zayitiin fa'i irraan yaa'ee qibaatiin badaanatti namatti hin tolu kun qalalli kan jedhe wayitii maashaallah haala kanaan egaa as biratti naman erguuf wayiitu jira ollaa miti yaanne yeroo sarbo maashaallah ollaan akka ajaa'ibaa ture ollaa kamaalii walitti siqannu wayiitu ture kana siiquun garuu ollaa bitaa mirgaa maqaadhuma waliyyuu waliin beeknu anis yamalli koo amala namatti deemuu qabu hundinuu barriidhuma cufatee ol akka biyya arabaa biyya biraan isiniin jedha kunoo as biratti maashaallah kumaala kanaan dhiyeeffataa jirra irbaata hanyaannu namoonni bil'aa fe'attan allah yaafiikum laayikii godhaa sabskraayibii godhaa yaada keessan koomentii jala kaa'aa waan hanga yoonaa wajjin turtaniif baay'ee tokko galatoomaa. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti.